Hafuura goototaa. Oduuf odeeffannoo akka hin qabaanne, quba wal qabaatee akka hin jabaanne, Oromoon alagaan qaroomarraa citee, Oromoo dukkanaan bara meeqa fixee, hayyuun dhaqqabee bakka kufee kaasee, OMN banee ifatti as baasee, walitti harkifnaan neetworkii dhalootaa hanga'ee urgaa'ee hafuurri Oromootaa. Erga OMN qilleensarra bahee haqa muccaatee qilee irra gahee qabsoo bittinnooftuu mataa walitti qabee bifa itti godhee uummataan dhaqqabee hamilee hawaasaa ijaaree cimsuudhaan abdii golgoloofte deebisee ibsuudhaan volkaanoon dhugaadhaa achi keessaan dhoohee diinaaf fira keenya gargaritti foo'e. Erga OMN qilleensarra bahee kallattii hundatti wardiyaanuuf tahee olol of tuultota harkaa fi harkatti qabee icciitii isaa dhodhoosee bakkatti gola alagaatii waan dhokate baasee shiraaf xaxaa diinaa dirretti harcaasee dhoqqee bukeessite akka ofii dhiittu dhara ofii ijaarte akka ofii diigdu OMN keessaan biiftuun haqaa baatee naqarsa itti taatee diina mataa nyaate. Erga OMN qilleensarra bahee sagalee fi iyya saba isaa dhagahee bakka Oromoon eegdutti hiriiree harka ormaa qabee ofirraa micciiree hafuura itti kutee rakkisee karatti ulfanuuf ulfaan hambisee garatti Oromoof hojjannaan Oromoof ifaajee godaansi diinotaa gufatee ijaaje. Saayinsii warraaqsaa shallagee laaftutti qajeelchee akeekee daandii nu baaftutti lolaa jennaan lollee dha'aa jennaan dha'aa dhaabaa jennaan dhaabnee ka'aa jennaan ka'aa akka namaatitti lolee nu lolchiisee akka gootaa lolee mirga gonfachiisee ka aarsaa kafalee warraaqsa qomooti OMN rasaasa Oromooti. Maarree OMN sagalee uummataa hafuura goototaatu si keessaan dubbata. Kanaaf OMN sagalee uummataa hafuura Waaqoo, hafuura Useenii, hafuura Aliyyii, hafuura Haaji Aadamiitu si keessaan dubbata. Maarree OMN sagalee uummataa hafuura Elemoo, hafuura Jaarraa, hafuura Taaddee, hafuura Abdiisaatu si keessaan dubbata. Kanaaf hin boqottu of dagattee rafne dafqaaf dadhabbiin keessi dhangala'een hafne dukkana jalqabaa si'iin darbineerra boqonnaa haarawaa si'iin argineerra. Erga xiqqaa guddaan faanateerra yaanee lilmoo taanee seennee arba taanee baanee tarsimoof akeeka ati keettuun iddaa baqee bishaan ta'e diinni akka sooqiddaa. Kanaaf OMN sagalee uummataa hafuura baaroo, hafuura nadhii, hafuura guutamaa, hafuura qeerrootu si keessaan dubbata. Kanaaf hin boqottu of dagattee rafne dafqaaf dadhabbiin keessi dhangala'een hafne. Sagalee uummataa akka taate barree si'iin wal hubannee si keessaan of qarree akka biyyaaf dhiignee biyyaaf jennee duunu akka biyyaaf duunee biyya du'aa fuunu hojiin agarsiifnee alagaa firatti waraabessa qabnee fannifnee jiratti maandisummaa keetiin waan godhamu goonee qawwee malee lollee qawwee malee moonee bakka har'a geennee fi kanuu baafte gatii jeneraala qabsoo Oromoo ati. Warra Oromoo xuuxuu dharaan wal ijaaree warra teessoo irratti ilkaan fixe ijaaree dulloota dhalootaaf gufuu tuulte rakkoo masaraa gayyaafnee harkaa fuunee aangoo warra kalee qeensa namarraa buqqisu warra bishaan danfaan foon namaa luqqisu warra harkaa luka naatoo malee muru warra akka mukaa qaama namaa uru paaworii irraa fuunee otoo hin jaalatin dirqamatti huunee harka duubattiinee hidhatti kuusuuni qiliinxoof qaallitti dabareen buusuuni injifannoo boonsaa siif qeerroon arganne malee lafaan fuune ormarraan kadhanne. Itti kolaafamnee lubbuutti dhabneerra dhiiga dhangalaafnee lafeetti cabneerra Malee tapha ijoollee taphanneetii miti, waraana ammayyaas qabaanneetii miti. Lubbuu laman jirre ta du'aan hin malle, lubbuu du'uu hin qabne ta duutu hin galle, biyyeetti daballee lubbuu qabsiifneeti, karaa diinni cufe lubbuun bansiifneeti. Eenyullee kijibaan dhugaa kanan haalu, eenyullee kijibee dhugaa keen awwaalu, haqa san hin dabsu oduuf waakkiin dabaa. OMN ture gaafas taankiin sabaa. Aduu abdii fiduu fi goonni meeqaa lufee, akkanaaf akkasiin siidaan badii kufee, akka dhaabni Oromoo aangoo biyyaa dhaalu, akka ilmi Oromoo rakkoo biyyaa laalu, dhiigni qeerroo dhiibee arkiiloon gahee, maqaa Oromootiin ka aangoorra bahee, akka fedhii biyyaa fedhee dhageeffatu, akka yeroo argatee humna jabeeffatu, saba sossobdee fi diinarraa abaaraa, sagalee taatee fi mootummaa gargaaraa, dhugaa lallabuudhaan barcuma argame jalatti qabuudhaan akkan gatantarre irkoo taateef malee yoomiin irraa gorte akeeka kalee. Namni dagatullee seenaan hin dagatu, gatiif galata kee beekaan hin lagatu. Situ boolla sanii harkisee nu baase, situ mirgaaf milkii Oromoo badhaase. Wallaalaan wallaalusi Oromoon si beekna, ragaa fi nagaa kee kunuunfannee eegna. OMN Oromoon kabaju, qondaala qeerroo fi qeerritti ajaju, yoo jiraates tarii addaddummaan yaadaa, yaada ofii ibsachuun akka ta'u aadaa, akka kabajamu mirgi dhuunfaaf garee, ati barsiif naani biyyi sirraa baree, sammuu ummataarraa gaafa sodaan kaatu, hawaasni kaleessa qufa'uu sodaatu, ka fedhe abaaree, ka fedhe eebbisee, ka fedhe filatee, ka fedhe leellisee, akka fedhii ofii bakka fedheen gahu, lugaamni afaanii akka nurraa bahu, dhiibbaa ati gooteen sodaachuu laganne, oolmaa nurraa qabda ka yoomuun daganne. Kana hundaa gootee yeroo gabaabdutti onnee sabaa mootee, bu'aan ati buufte guddaan otoo jiruu, warri faallaa kanaan siimuuf tirtiru, wanti si tuquu fi Oromoo tuquu fi dhiigalmaan Oromoo lammata dhuguu fi malee maal dabsite, ka eenyu qajeelche, seera kam cabsite, badii kam labsite. Tola oolte malee maal hojjette cubbuu, si'iif horii miti hin qusannu lubbuu. Kanaaf diinni naafee sitti yaadus balaa, sabni wal ijaaree biyya keessaaf alaa, akka hawwiin diinaa hawwii qofa taatu, akka OMN'n har'atti jiraatu, ilmaan Oromoo horii itti jigsaa, ofii eeggattanii morkattanii tiksaa, warra qalbiin keessan miidiyaatti xaare, warra qarshiin keessan miidiyaa ijaaree miidiyaa gargaare, ba'aa Oromoo irraa har'a kaate kanaaf, aduu jijjiiramaa har'a baate tanaaf, arjoomni arjoomtan seenaa waan hojjeteef, ashaaraa keessaniin humna waan godhateef, arjaa yeroo mara seenaadhaaf arjoomu, siidaa harka keetiin dhaabdeen booniyoomu. Atiin OMN'if kiisa kee hargufte, atiin OMN'if qaawwa rakkoo cufte, arjoomtota seenaa sagalee ol fuunee isin faarsuu feena. Bakka baaftanitti barakaan haa buutu, bakka baaftanitti Waaqayyoon haa guutu, ka biyyaaf dhalate waan akkanaa godha, galaana ulfinaa galatoomaa jedha. Erga OMN'n qilleensarra bahee, yaa warra sabaaf bilisaan of kennee sagalee nuuf tahe, odoo ramne qaamaa qalbiin boqattanii, OMN mana keessan godhattanii, ifatti baatanii ka iyyitan biyya, maatii OMN obboleewwan tiyya. Mindaaf durgoo gaarii otoo laalle birrii, garan isin fidee sabboonummaan sirrii, yeroo warqii caalaa qaala hugatiinsaa, Oromoof laattanii Oromoof gadhiisaa, bu'aa dhuunfaa dura saba dursitanii, warra karaa kanaan sabaaf tumsitanii, dadhabbiin keessan bu'aarra bu'eera, lallabbii keessaniin bineensi du'eera. OMN keessa qoonni keessan jabdu, seenaa qoodamtaniin yoomuu boonuu qabdu. Atiin ogummaadhaan miidiyaa utubde, atiin sagaleedhaan alagaa guggubde, ka fedhe laaffisus gatii keessan cabsee, Oromoo waan beekuuf ka isaaf dabarse. Daandii kaleessaarraa isinuun dabdanii, dadhabbii keessanii waaqaa fi sabarraa gonkumaan dhabdanii. Warra dhugaan diigee karaa haaraa baasu, warra dhugaaf fiigee garaa sabaa raasu, haqaaf ragaa keessanii seenaan olaa kaasu. Itti seenne malee hin xumurre daandii, har'as Oromiyaan tumsa hundaa barbaaddi. OMN injifannoo muuxaa, warri ribaan kaane har'allee qunxuuxaa, kadidu idduudhaani, ka ciisu mudduudhaani, qajeelaa deeggaraa jallataa qajeelchaa, hiree fi egeree dhalootaa bareechaa, gufuu fi diina kee tokkummaadhaan cirree, horii fi beekumsa waan qabnu siif hirree, maqaa kee tiksinee ulfinaan gahuudhaafi tana caalaa cimnee ifatti bahuudhaafi nu si duubaan jirra. Ati deemi karaa ji'a aduu ta'ii nuuf ifiyoo mara. Barreessee kan dhiyeesse barreessaa Amaan Nyafarooti. Horaa bulaa, galatoomaa.